Barakana eegalee sadarkaa biyyaalessaatti mirkaneessa madaallii ga'umsa ogummaa konkolaachistoota kan eegalamu ta'uu ministeerri geejjibaa fi loojistiksii beeksise. Sababni mirkaneessa madaallii ga'umsa ogummaa kennuun barbaachisee fi biyyattiitti balaan tiraafikaa mudatu 83 kan qaqqabu konkolaataa fi konkolaachistootaan waan wal qabatuuf ta'uun ibsamee jira. Kan hordofee barakana madaallichi konkolaachistoota hojiirra jiraniin kan eegalamu ta'uu gorsaan ministeera deetaa ministeera geejjibaa fi loojistiksii Asaffaa Haddis himanii jiru. Mul'ata badhaadhina Itoophiyaa milkeessuu fi hundi ga'eessaa baachuu qaba jedhan ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa Dr. Laggasaa Tulluun hojjettoonni tajaajilichaa sanada mata duree bara giddugaleessaa jedhuun qophaa'e irratti mari'ataniiru. Dr. Laggasaanii itti gaafatamummaa dhaabbilee fi namootaan kennaman ga'umsaa fi qulqullinaan raawwachuun yoo danda'ame badhaadhinni Itoophiyaa kan milkaa'u ta'uusaa fi bu'aaleen waggoottan darbanii ragaadhaa jiran. Federeeshiniin dubartoota Itoophiyaa galtee ajandaa maree biyyaalessaaf ta'uu Komishinii Maree Biyyaalessaatiif dhiyeesseera. Komishinarri olaanaan komishinichaa Profeesar Masfin Araayaan ajandicha pirezidaantii Federeeshinii dubartoota Itoophiyaa Aadde Askaala Lammaarraatii fuudhaniiru. Komishinichi Itoophiyaatti ajandaalee bu'uuraa fi biyyaalessaa sababoota garaagarummaa yaadaa fi waliigaltee dhabuun mul'atan adda baasuun ajandaa marii bocuun akka irratti mari'atamuu fi hojjechaa jira jedhaniiru. Naannoo Oromiyaatti xaa'oon uumamaa meetir kiubiin miliyoona 200 fi miliyoona 50 ol qophaa'uu biiroon qonnaa naannichaa ibseera. Bara baajetichaatti gabbina biyyee fi oomishaaf oomishtummaa guddisuu fi xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu birichatti daayirektarri fooyya'insa gabbina biyyee obbo Isheetu Laggasaan Faanaa Dijitaaliitiif ibsanii jiru. Kompoostii idilee dabalatee xaa'oowwan uumamaa garaagaraa qopheessuu fi qonnaan bultoota wajjin walta'insaan hojjetamus dubbataniiru.